Qophaa'i sammuna kanatti yaa maakii anaa qophaa'ee waan ani ittiin salaatu qopheessee deemuudha kee kun gudiin ta'e. Duuba dhayxee bari gibbii keessa teessee du'aa godhachuu ni dandeessa. Har'a guyyaa halkan digdamii takka ati barnu bira. Yaa rakkoo hin qabu mee boorarraan deemam jedheeti seenin feentiin saqqalee ka'e. Ayii. Yaa maakii ibsaan ibsaa wajjin taa'u jirtanii? Oh so much. Eekaa. Way yaa ibsaa hiriyaa keellee naan laaltu yaa ibsaa way way way. Adduma nyaattii nama sitti hin laaltu isiinuu. Adduma nyaatti adduma xaaxaamti wallahi Oromoo wallahi ibsaa akkasii walirraa bareeddanu jiinaayin ayyakaachoo. Jiinaayin bannata kiis na godhi mee rabbi sodaadhu jarri kun wal bira. Fatuu king jedha tasa jala deemi diyaasmooraa daratti. Jedhe. Maakiyyee maal hojjechuu jirtan nama lamaan? Wow so much. Oh my god. Buraafattee ta'aa jirti. Eh? Buraafattee ta'aa jirti. Anatu maskiida hin deemu an jaarsa kiyya dhiisee. Hayi. Eshi baakish. Yaa maakii hanga dhuftutti hin yaaddu. Hayi. Ani Ganamaa fi yaadu beektaa? ganamaa fi galgala wal bira jirraa barfaatiyyee. Hojii hojii isaa dhiisee ana waliin yeroo dabarsuuf taa'u jiraami. እኮ እና ታዲያ rabbiin እኮ rahmatullah jedheera si galee jaarsaaf jaartii rakkoon qabu yoon dhufnellee maskiina jedhee jira rabbiin. Masgida deemnee akka rabbii wal bira waggaa dhufu wal biratti nu soomasiisuuf du'aa godhachuu qabnaa mire. Inshaallah rabbii jechuudha rabbiin aboo wal biratti wal biratti gizee hunda sinaa kaa'u. An yaaddu atuma na bira jiru yaadaatu na ta'e. Gizee deemee adda. Oo gizee deemaa jira. Jamiilaan amma sa'a meeqa deemu deemti gaafa dhume waliin deemnaa bara. Hin jirtu deemtee jirtu sin jedhee akka qaami jaalala kee. Haayimee wallahi ija siifin bilbila hin jenne. Hin beeku mee bilbiliif kaa. Hayi naayilii dhiistee deemte. Yaa ka naayilii na biratti na biratti. Suuta jeen deema ayyee. Yaa wallahi maakii koo maal godhu jirta wal bira teessanii jirtan isaa. Qalbii teetiif gaarii miti jee biraa ka'ee taa'u jira amma. Wallahi hin ka'in wallahi iddoon viidiyoo ammadhu harka isaa dhungadhu na agarsiisi. Akkuma Fatiyyee qalbii teetiif jeetiin biraa ka'e. maakii hin taatu naan jette haadhi haati faaxee maakii bira hin deemiin naan jette bara. Maali? Si biratti rooma si hamataa oollee bara adda mana mana haadha faaxeetti. Wallaahi jee. Wallahi viidiyoon ciccitee maakiin roomaansiin tokkoffaan amma maakiidha. Si duunaadha achi ka'ee jenne. Yaa jarri dudulloomanii jiran ka jarri duraanii sin amma haarawaami. Sin kunuunsuu qabna. Diba. Yaa amma yeroon keessanii yeroo keessanitti immoo nuti isinuma tan qaba akkam naka warri duraanii bakka fashalaanii jiran. Iida iida wal iida hootu ishee waliin goonaa yoo barbaadde. Iida waliin goonatte maakiin haya ati zinnutti harka kee akkana keessa keessee laxxafamtee teessee maxxanama. Hin jenne ree maakiyyee ta'inji. Iida rabbiitiin harka keetti maxxansitee akkanatti irra ciistee ani eenyu irra ciisuuf hin No, deemu. ansi biraan hin ta'a, ansi biraan hin ta'a. Saadi naa yaa maakasin gisee saaditti laxxafama. Yaadin ansi biraan hin ta'a. La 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 wallahi ma aki an ani an das na jedha gisee isin roomaansii hojjettan garuu immoo rakkoon qabu nin dhufa rakkoon qabu minyoota ikkalakkal isin argine tamanyaana. Barcaasan teettu natti tolaa bara. Wayii akkaati ati natti aftu wallahi ibsaa ibsaan hin qabamu natti fakkaata silaa jechuudha wallahi ni qamaana wallahi wallahi an bar ibsaa atuun deemii wajjin mana keessanitti faa jenna shi. Habibti nama fayyaa nam የሰው ጤንነት በምንድን ነው የሚለካው? እናም በጫት ነው ጀተኮ Awo walla caatiin barraadha namni qama'u nagaa qaba ni beektaa miimaki hammeenya namatti hin yaadu. Kanaafuu ni qamaanaa akka ati barcaa naa aftu sana gizee sanatti hiriyyaa lubbuu fudhadheen dhufaa rakkoo hin qabu. Ishi homaa yaadin. Hiriyyaa lubbuu fudhadheen dhufa hin yaadini ati nyaatuma qopheessi. Bakka lawuzii kiyya fideen dhufaa sukkaarri si bira jira wanni hundi shaayeen si bira jira. Rakkoo nyaatuma qofa nu qopheessi ati garaadhuma nu qopheessi sadaqaa. Ani namummaan nama sadaqaa yaamu dhabame bar. Jireenya gaaleetaniiti bar. Ara baallaa maakiin of duuba deebitee bar na yaamtee kaatee Oromoo. Si yaama maal rakkoo qaba wallahi si yaama. Na yaamtee kaatee of duuba deebitee maal taateen jedhe barana asniin illee na yaamaa jedha nu yaamu wagga waggaan nu waamaa ka'ee amma nu yaamaa ati yaa nu yaamtu. Asliin nama takka yaamaan jiru. Ara yaamuu qaba kun wallahi kasasamuu qaba asliin indee bakka mubaarak nu bu'e akkamitti nu yaamuu dhiisa. Nu haa yaamu. Ati ni yaamta ati. Si yaaman. Habibtii tiyyaa na malee nama takka hin yaamin xaaxaa ofitti hin baay'isin habibtii ati mushurraadha. Yeniin nat waan dadhabdee kanaafis buna buna ምናምን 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 tun tun tala xalabaa tun xala xalabaa guddaa himataa jiraat fedhan sadaqaa hin nyaatiin. Yaa si galee ana qofa yaamiin nuti nama sadii taanee ni qaxarra xarabeezaa irra teenye. Warabbii Xarabeeza irra teenye namsatiin. Fataa inni. Nama sadiin teenye xarabeezaa zuuriyaa irratti faxarra xarabeezaa faa gootanii nama lamaan diikoorii hojjettan. Simatu hojjete mii maakii? Way good gudii bar. Yaa wallaahi way maakii sagaleen kee namatti tolti. Ay. Waan ibsaan si qabee jiru faa fakkaata. Way good. Araanis ta'e gooblaanchi. Wallaahi wallaahi romance this is romance. Ammoo jaarsa tan kabakkabu jennee si hamanne irra. Gaafa maakii waa hojjetu tak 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 tak. Ibsaan jannata seena deemee lukaan. Lukaan qofaa miti kopheedhaan jannata seena. Wallaahi wallaahi maakii an si argee fi miti duuba keetti haasaa turre adda si hamachuu turre viidiyoon si erga. Ati jechuun yaani jaarsa keetii miti nama mana kee dhufu sana ganama kaatee Oromoo tak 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 fatiyyee saanduchi nyaanna waan akkana waan faranjii malee biddeena takkaa nyaadhee afuufamee deemee hin beeku mana maakiiti. Waan faranjii nyaatu. Kan waan faranjii nyaatu. Paastaa ምናምን የለም. Mokoroonii injera shiroon hin jiru. Laali nyaatuma salaqaa kanaaf wanni kanatti dhoofte yaa maakiyyee biddeena nyaadheen baradheedheetiin of keessatti guyyaa tokko hin quufa amma kana nyaadheen jedhe of keessatti gizee nyaadhu numan quufe. Achumaan bakka natti tole nyaannisi. Xaxxaqa gootaa jaarsa tan kabaakabutti tokkoffaadha. Wallaahi irraftu ofirra amma dubartii takka takka atuma siin misaa hojjettu namichi coggaarraa dhukkubsatee du'a. Kan isii hoo lax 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 kino. Wallaahi mooyaa ni qabdi maakina maakii garuu gizee laalamtu bar nama boontuu nama mooyaa hin qabne fakkaattaa bar ni beektaa mi kan. ግን ወላሂ namni akkasii beeku mooyaa hin jiru. Wallaahi mana sii ጽድት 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 ከዛ kilaasii seentan siree siree sanarratti guyyaa takkatu hin ciisin ibsaan dhufee ciise. Hin ciisinaa jettee turte. Yaa obboleettii maaluma haasa'aa jira. No si kottu naa wajjin rafettee an lafa malee hin jaalladhu kaan jaalladhu siree hin jaalladhu bara. Siree sana baasee hin jira bara. Kan biraa jijjiirte eengadda bar bakka sababaa girri girriitiin hin agarree eengadda immoo ni saalfadhee yaa'u gizee jaarsi jiru walatti fiiguun gaa sheemiimi. Wayi wayi atuun silaa libbistii Hin cabxe sana. jijjiirtee algaa san. Weene badee ani. Inni afra wallahi na saammachiisa. Seetiyyoo. Wallaahi Oromoo wallaahi summa wallaahi laazim ammana maakii dhaqee dhugaa dhugaa dubbachuudhaa fi kottu siree irra ciisna fatiyyees gizeen yaa maakiyyee an lafa malee hin fedhuun jedhaan lafa malee sireen nan tamacha'u maakiyyee jedhee tan lafa rafaa isin siree sirra ciisti maamoqiyaa maamoqiyaa mana gizee qorraa maamoqaa qabdi. Way way yaa rabbi tiyyaa atuman hin heerumiin biyya kanatti romance kaayiroo keessatti hin hojjetin inuman galaara Itoophiyaa nama ajaa'iba wallaahi laaziim ibsaan maal qaba hiriyyaa hiriyyoo hiriyyaan isaa takka heerumee jira fuudhee jira hiriyyaan isaa takka. Eenyu? Hiriyaan ibsaa tokko tokko jira miskiinni wayii fuudheen immoo. Ee Isa fuudhe. uffata hedduu narraa bite tokko. Eh? Isa uffata hedduu narraa bite tokko waggaa kana waggaa irraa. Inni bara abbaa ni qaba barri duraanuu. Ilmoollee ni qaba yaa naa hime baran bara fatiyyee ilmoollee ni qaba naan jedhe telegiraamiin gaafadhe. Way deemtee gaafatte? Ay maal ati jaartii qabdaa maal qabamee sadaqallaa olaazim yoo walitti jenne jennaan wii fatiyyee ilmoollee ni qaba bar naan jedhe. Ibsaa sitti hin himne naan jedhe. Ee. Achumaanan okay kalaas rabbii waliin umrii sinaa dheeressu itin dhiise. Isa qofan natti tolaan hiriyaa ibsa keessaa yaani qalbi qabeessa. Eenyu baante eenyu maqaan? Gurraacha tokko. Miskiina gurraacha tokko. Gurraacha uffata narraa guurrate moo waggaa kana. Huccuu narraa bite ibsaan ni beekaan indee hiriyaa isaati aboo. Ibsaa. Ibsaa Aadam. Aadam baantaa? Wayi Adamii maqaan hin beeku wallaalee irraanfadhe. Telegiraamii isaayyuu hin qaba. Inni isaa sitti tolee ture inni bar jaartii qaba siin jee mire? Jaartii qaban ni bahu. Maallaa godha. Hundumti namaa gizee na bira ga'u jaartii qaba. Maaliif abaarsa wayiin qabaa jaarsaaf jaartii kanarratti? Kan namaa yoo nu fudhadha jedhe kan namaa anaa bilcheessee ka'ee jaartii. Shamshuu baanti noo shamshuu miti. No isa gurraacha tokko gabaabaa tokko Barree barree bar barree ijji isaanii bareeda yaa. Yaa obboleettii yaa dhiisuu bakka bara darbe. Oo jaartii qaba akka TikTok irra jirti. Inna ibsaan silaa hiriyaa isaa kaanaa laalee dheen ture. Wayi maakii wallahi deemi bira taa'imee. Wallahi deemi bira taa'i. Maaliif bira taafatee asuma ta'e nyaa asuma naati haasa'e? Deemi bira taa'e naan jetti. Wallahi silaas ta'e immoo oh my God. Maal? Guyyaan dhufu sana gir maasha Allah maasha Allah tabaarakallah daabboo qoloo nyaadhee harkaan hojjetame kukisii nyaadhee maa nyaata naan Gaafate haati. Eh? maa nyaata naan dhiyeessiin guyyaa sana. Barsi gaafadhee barfatiyyee Na gaafattee nyaata? Ayii. nyaata gisee sanii. Deemiin na qabaa bara irra deebitee na gaafatte hayaan siin jedha. Eh? Namni tokkoffaa irratti hayaan jedhu bar maakiyyee nyaata kana. Ibsa. Ono haafatee an gaafa dhufe nyaata maa naan dhiyeessin naan jirti live irratti. Nyaata maa naan dhiyeessin naan jechaa jirti uno. Bar guyyaa san laal nyaanni nun jiru. Guyyaa boru iidaa guyyaa boru soomanaa dhuftee bar. Ee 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 ee. Biiziin ture anuu waa godhuun ture ganaan godhu ture garuu si godhuuf si gaafadheen ture bar. Tokko qofa na gaafatte katarii lammata ni nyaatta jette. Taana qawween guusi bar. Dhugaadhee bar gisee sadi si gaafachuun qabaame anis bar hin qabin jiru. Hin goone bar. Hayyee siin jedheetiin nyaadha sila. Sanuu mana keessan hin nyaadhe garaa qullaa dhufee shaayee natti guurte. Laa ilaaha illallah qalqaanii andiina qaanyes. Wallahi fatii haganaa siif hin godhan yaatiin bakka guyyaa san sanuu boru ramadaana waan ta'eef nyaata simple nyaanne nuti illee ni beekna. Kuukisii sanan fixin yaa maakii ba'allaa daabboo qoloo hedduun fedha. Eh? Daabboo qoloon sun hedduu mi'aa ibsaan saalfadhe malee atuu si qofa ta'e gixxam godhee nyaadha sirriitti. Nyaachuu qabdu rakkoon qabu warri ibsaan maa rakkoon qabu. Rakkoon qabu yaa እንግዲህ ni jira xiqqoo qaanfachuun ni jirtii fi malee silaa gixxam godheetiin nyaadha hedduu mi'oofti nyaadhu nyaadhu na jetti qalbiin akkam ibsaa jedhaa dhuma nyaataa ture. Rakkoo bara. Hin qaanfatiin nyaadhu. Nyaani nyaadha እና ጊዜ lammataa ጊዜን dhufu maakiyyee nyaatu nyaatuma irraanfatiin. Laa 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 guyyaa sanuu laallu guyyaa sanuu hin dhumatte malee abshiraa hin raanfadhu.